Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu isiniin jecha an barsiisaa keessan afaan Oromoo Abdii Luucceti. Barnoota afaan Oromoo kana kan isiniif dhiyeessan karaa onlaayiniitiin mana barnootaa harka keessanirra jiru kan iddoo barbaadan teessanii itti barachuu dandeettan Yuulsiteek Akkaadaamii irratti isiniif dhiyeessina. Dhaabbanni Yuulsiteek Akkaadaamiin barnoota teekinooloojii adda addaa ummata hawaasa isaa karaa onlaayiniitiin barsiisaatii jira. Maarree gaafii keessan irratti hundoofnee barnoota afaan Oromoo kana maaliif hin kennine jechaa kan turtan amma kunoo qabannee isiniif dhiyaannetti jira. Baga gammaddan baga gammannee isiniin jenna. Walumaan barnoota afaan Oromoo barachuudhaaf qophaa'a. Yeroo gabaabaa keessatti afaan Oromoo qubeessuu akka dandeettan, sirnaan barreessuu akka dandeettan, akka dhimma itti baataniif karaa onlaayinii Yuulsiteek Akkaadaamii irratti isiniif dhiyeessina.